Dhaga'i. Yaa Rabbi, badii keenya hin laalin. Yaa Rabbi, badii keenya hin laalin. Yaa Rabbi, yaa Allah. Kuttaa tokko tokkoon keessanii namni haati keessan akka gootii abbaan keessan akiraa jedhamu nama jiraate haadhaaf abbaa keenya dagatu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, nama haadha keenyaaf abbaa keenya qabrii keessatti dagatu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, immoo warra lubbuun jiru yaa Rabbi umurii nu dheeressi. Yaa Rabbi, yaa Allah, tokko tokkoon keenya aafiyaa keenya. Yaa Rabbi, rakkiftee fuuldura namaa nu dhaabin. Yaa Rabbi, ati hin dandeessa. Yaa Rabbii koo, ati hin dandeessa, rakkiftee fuuldura namaa nu dhaabin. Yaa Rabbi, si kadhanne. Yaa Rabbi, du'aayin koo yeroo hundaa kana. Yaa Rabbi, rakkiftee fuuldura namaa nu dhaabin. Yaa Rabbi, kennaa nu godhime. Yaa Rabbi, kadhataa nu godhime. Nu gahe. Kennaa nu taasisi. Yaa Rabbi, kennaa nu taasisi. Yaa Rabbi, kennaa nu taasisi. Yaa Rabbi, ijoollee mana madaamamaan. Yaa Rabbii koo, ijoollee mana madaam keessa jirtu siqaayii argite. Kaan fooqiidhaa darbatanti. Janaazaa galchine. Kaan duutee waan ajjeesee wallaalan. Kaan bofa ajjeese jedhama. Kaan maaltu ajjeese jedhama. Saudi Arabiyaa keessa. Yamanii keessa. Uummanni keenya bakki inni dhibeen jiru. Yaa Rabbi, walitti nu qabi. Yaa Rabbi, ati hin dandeessaa. Ati ta'ii qofaan. Ta'ii haga ija libsannee banannu ni jechuudha. Rabbiin ta'ii jennaan ta'a wanti hundi. Yaa Rabbi, nu taasisi. Yaa Rabbi, akka hojii keenyaa ilaali. Yaa Rabbi, of nu jaallachiisi. Yaa Rabbi, nu jaalladhu. Ati nu jaallannaan gardhannu hin qabnu. Yaa Rabbi, yaa Allah, ati nu jaalladhu. Yaa Rabbi, salaata kee nu jaallachiisi. Yaa Rabbi, imaanii nu kenni. Yaa Rabbi, diinii duniyaa walitti qabii nu kenni. Yaa Rabbi, haajaa keenya baasi. Haajaan kee maali yoo jenne, amma sirraa basii galchine jechuudha. Haajaa gosa koma qaba. Yaa Rabbi, ati sakandii tokkotti guutuu dandeessa. Yaa Rabbi, haajaa keenya nu baasi. Yaa Rabbi, haajaa keenya nu baasi. Yaa Rabbi, azaan nurraa kaasi. Yaa Rabbi, balaa bu'ee lafa jiru. Yaa Rabbi, balaa sichi bu'u. Yaa Rabbi, salaamaa nu baasi. Yaa Rabbi, ati hin dandeessaa. Yaa gooftaa koo, wallaahi aziim, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ati akka rakkina nurra keesseen otoo dandeettii monuun kennine hin baannu. Rakkina keessa jiru arabni sooressi baachuu hin danda'u. Rakkina keessa jiru faranjiin sooressi baachuu hin danda'u. Jara, mee alhamdulillah jedhaan. Mee alhamdulillah jedhaan asiniin jedhe. Rakkina nu rakkannee dhageessan, rakkina nuti jirru kana faranjii baachuu hin dandeessu. Rakkina nuti jirru kana arabni baachuu hin dandeessu, naa amana. Otoo giidoo nu dhawwate, otoo giidoo ittiin baannu nu dhawwate, salphannee irraa jiran silaa waliin barru. Rakkinaa wal baruu dadhabne, salphinni ajaa'isa. Rakkinaa wal barree jiraatan. Alhamdulillah, kanuma kanuma nu akkatii kanuma iyyuu kanuma rakkina nu barsiiftee kaate, dandeettii ittiin rakkina kana baannu nu kennite, alhamdulillah gooftaa koo, kanuma isi galateeffanna. Galateeffadhaa Rabbiin. Alhamdulillah jedhe. Faranjii tokko otoo ka'i Saudi Arabiyaa keessaa Yamaniin qaxxaamurii shiftaadhaan rukutamaa falaxamii dubartii jalaa gudeedamaa Saudii gali jedhame of ajjeefti. Gudeedamuu jechuun faranjii biratti waan ta'e beektu miti. Araba biratti gudeedamuu jechuun waan ta'e beektu miti. Mee gaafadhaa, mee gudeedamuu, humnaan gudeedamuu mee gaafadhaa Arabota. Humnaan utuu dhiirri tokko, ijoollee sooressaa bira jirtu miti, ijoolleen koo. Ijoolleen biyya Arabaa dhagahaa. Ijoollee sooressaa bira hojjettanuuni suutuma. Utuu bakka carraa ta'ee biyya kana keessaa utuu baate, biyya ollaa deemtu, dhiirri humnaan si qabee si daffare maal goota inni? Du'a filatti. Achumaanan marzii wayii barbaadadhee si jetti. Yookiin maabiraatii wayii barbaadee qabee du'a si jetti. Sooressi faranjiinis akkasuma. Wallaahi aziim, dhugaan sin itti himaa. Rabbii dandeettii ittiin gudeedamaa dubartii keenya. Yamanii keessa baate gudeedama. Itti taphatama. Lafarra harkifama. Geessitee Suudii nu geessee. Yaa Rabbii, dandeettii kana nu geesse, alhamdulillahi rabbil aalamiin hin jetture. Yaa Rabbii, dandeettii ittiin rakkoo kana hunda, gidiraa kana hunda ittiin baannu nuu kennite, alhamdulillah jedha. Kana irratti sii dabala kan biraa waan si kennu. Dhugaan sii jedha. Agabuu torbee tokko taa'u. Agabuu beela'aa utuu nyaata hin argatin torbee takka taa'u. Utuu Rabbi dandeettii kana nuu kenne, faranjiin hin dandeessu, arabni hin dandeessu. Alhamdulillah jedhi. Rabbi sii kenne dandeetticha. Hin dandeessu silaati. Of ajjeetta akkuma faranjittiin yookiin arabattiin, ilmoon arabaa sooressa. Tu dhiirri na gudeede jiraachuudha du'an filadheettu, atis tu dandeettii siin kennanne gudeedamee jiraachuudha du'an filadheetta. Dandeettii Rabbi sii kenne. Yaa Rabbi, nurraa kaasi gaha. Yaa Rabbi, gahee nurraa kaasi. Yaa Rabbi, gahee nurraa kaasi. Abeet yaa Rabbi, si kadhanna. Yaa Rabbii, dandeettii ittiin rakkoo gidiraa kana ittiin baannu nu kennite, yaa Rabbi, ni gahaa jedhiiti. Yaa Rabbi, nurraa buusi. Ati hin dandeessa, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, si malee abdii hin qabnu. Namni waa tokko jijjiiruu hin danda'u. Ilmi namaa waa tokko jijjiiruu hin danda'u. Yaa Rabbi, ati rakkina kana nurraa jijjiiruu dandeessa. Waa hunda nurraa jijjiiruu dandeessa. Yaa Rabbi, si kadhannee harka ol sitti qabanne, gooftaa koo, nu saalfachiisi. Yaa Rabbi, nama nu kadhachiisi. Nama kadhataa hin jiru. Yookiin sooressa kadhataa hin jiru. Yookiin faranjii kadhataa, araba kadhataa hin jiru. Yaa Rabbi, sitti harka ol qabannee. Yaa Rabbi harka wasitti qabanne. Yaa Rabbi nu kadhattuudha. Ati kadhatamaadha yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi keenya jedhi rakkoo uummata keenya yaa Rabbi yaa Allah rakkoo keessaa baasi. Yaa Rabbi erga rakkoo nutti fidde immoo kaan abbaa dhukkubsata kaan haadha dhukkubsata. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi irraa fuuchuu gammachiisi. Yaa Rabbi meeqatu kunoo dhiyaateera nabra. Wallaahi dosee nama dhibbaa olii nabra jira. Haadha koo dhukkuba, abbaa koo dhukkuba, obboleessa koo kalee lamman hindiitti ajajame maaltu jira maal kan jedhu danuu nabra jira. Yaa Rabbi faayilii jalaa kun gara keetti nu godhan. Yaa Rabbi faayilii jalaa kana gara keetti dabarsi. Yaa Rabbi nurraa fuudhi. Yaa Rabbi yaa Allah ati hin dandeessan. Yaa Rabbi ijoollee mana madaamii keessa shinti beetii miicaa jettuun argita. Yaa gooftaa haga yoomitti haga yoomitti shinti beetii keessatti duuti nu jala. Yaa Rabbi jaluma laaliiti rahmatu nu. Yaa Rabbi silaa dubartiin kabaja jette ati. Dubartiin kabaja dubartiin haadha. Mee kun yeroo mana madaamiitii baate amata meeqa shinti beetii namaa xiraa keessa gangalatte yeroo achii baate yeroo kamiin haadha taate gammachuusii ogguma tokko illee yaa Rabbi. Yeroo kamiin gammachuusii mee yeroo kam mee yaada ilaalaa dhiironni mee dubartiin keenya Saawudii deemti hoggaa ja'a hojjetti achii deebii biyyatti galti hin geenyeeni Dubaay natti hoggaa sadii hojjetti hin deebiti Beeruti kana keessa kan du'uu jira darbatamuu jira hidhamuu jira daffaramuu jira dararamuu jira yeroo kamiin haadha taate teessi yeroo kamii kan isiin hawwii dubartummaa ilmoo deessee ulfooftee garaatti baattee haammattee dhungattee hawwii haadhummaa sii kan isiin baattu yoomi yaa Rabbi yaa Rabbi gooftaa yoomi yaa Rabbi gaaffii dhabu yaa Rabbi haadha galfii kenniif yaa Rabbi egaa ergi yoommoo hin taane gooftaa koo nu warra dhiiraa dhumarra kaayiti warra shamarranii kana yaa Rabbi biyyatti nu galchi yaa Rabbi nu milkeessi haa ta'u nu dhamaaneeyyuu dhamaaneeyyuu ijaazaa hoggaa hoggaatti hidhannee biyyatti arginee deebina akkuma Arabootaa. Araboonni amma yoo dubbiin jabaate dubartii jala mana kaanii nama guddisiisanii Saa'udii deemanii hin argine masroota. Saa'udii jiru masroonni. Amma intala tokko ijoollee keenya kan biraa hojjettu madaan maalii jedhamti hoggaa shaniin dura hoggaa torbaan dura beekaanii abbaan manaansii Saa'udii shariikaa hojjechiisa. Isaan hojjetu. Taa'ee injinara waa barreessuudha hojii isaa. Daani salaatanyota qaxaree waa barreessee hojjechiisa. Warri isaa ilma guddisti. Bakka akkasitti nu deebisi yaa Rabbi. Yaa Rabbi akkanallee nu godha kana. Yaa Rabbi akkuma dubartii keenya haadha galfattee biyya teesse nummoo hojjennee akkuma Araboota sanaa akkuma Masroota akkuma Sudaanotaa biyya namaa keessa hojjetanii warra shintibeetii miiccisiine sana yaa Rabbi akkana nu taasisi. Maal warri keenya shintibeetii miicciti yaa Rabbi koo qabata meeqa. Ilmoodhaa ilmootti nutti darbe yaa Rabbi akaakayyuu irraa ka'ee abaabayyuu irraa ka'ee nutti darbe yaa Rabbi nurraa buqqisi. Yaa Rabbi dubartii keenya biyya nuufateessu. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi dubartii keenya awwal haadha galfii nuu kenni. Yaa Rabbi ati hin dandeessa wallaahi mootummaan aalamaa gochuu hin danda'u kana. Mootummaan aalamaa dubartoota Itoophiyaa qofa walitti qabee biyyatti galchee kaddamuu hin danda'u. Ati garuu ta'ii tokkoon taasiftaati. Akka hagas abdii sirraa qabna yaa Rabbi. Yaa Rabbi taasisi nu agarsiisi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa dubartoota keenya. Wallaahi isinii qalbii na cabaa. Isuma dhugumaa jechuudha. Qalbii keessan cabsoo osoo hin taane waa'een keessa yeroo hedduu itti dhaga'ama. Bultii jaallachuu hawwitu miti. Ilmoo deessanii haadha ta'uu barbaaddu miti. Ilmoo keessa ofitti qabachuu barbaaddu miti. Rabbii yeroo gabaabaa keessatti isin haa taasisu. Rabbii yeroo gabaabaa keessatti taasisee isin agarsiisu. Rabbii yeroo gabaabaa keessatti yeroo beellama hin qabne keessatti hadhatti boritti yaa Rabbi yaa Allah si kadhanna. Yaa Rabbi amaanaa dubartii keenya. Yaa Rabbi nu waliin dhamaate nu biratti gudeedamte yaa Rabbi. Ijaan dhaabannee argine waa tokko giidoo dhabne yaa Rabbi. Gaha jedhee rakkoo kana dubartoota keenya irraa dhufu. Yaa Rabbi yaa Allah ammatti. Kolfitee taphatti malee dubartiin tu affeeramtee miidiyaa argattee affeeramtee gaafatamtee dandeessee waan haasoftu dubartiin keenya. Waa'ee kanarraa tu gaafattanii dandeessee waan haasoftu madaa madaa qotamee ba'a keessa. Yaa Rabbi madaa jalaan nutti nuffisi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Rabbi ofii salphannee biyya namaa keessa. Yaa Rabbi dubartii keenya si hojii salphatte yaa Rabbi yaa Allah ni gahaa jedhi ati hin dandeessaa gooftaa biyyatti nu galchi ilmoo si bira nu kaa'e. Yaa Rabbi bultii gaarii kenni. Yaa Rabbi gooftaa koo akka dhamaatitti akka biyyaa biyyatti naannoftetti akka biyyaa biyyatti naannoftetti yaa Rabbi ajjeeftee balleessite. Yaa Rabbi gooftaa koo haadha galfii kenni. Kottaa bismillaahi rahmaan rahiim yeroo ammaatti baase. Yeroo gabaabaa keessatti haadha galfii Rabbi isiniif kennu. Yaa dubartoota keessa wallaahi dhiirri hundi akkuma yaadu kanatti isin yaada. Wallaahi billaahi waa gochuu dadhabeetu. Shittaa isa isin saamu laalina. Shittaa isaa isin hatu isin saamu laalina. Wallaahi dubartii qalbii dhiirri qalbii qabu hundi akkuma dubbataa jiru kanatti isin yaada. Na amanaa kana godhaa. Eenyunuu namni jaartii isaatii wajjin biyya namaa keessa jiru yoo bishaan jaartii koo lafa kaa'ee ofii laffa'ee jaartii koo immoo rifaatii kana keessaa baasu jedha. Yaa Rabbi niyya keenya nu godhi. Yaa Rabbi si kadhanne. Yaa Rabbi guyyaa Jum'aati yaa Rabbi. Si kadhanne harka ol sitti qabanne yaa Rabbi nu kadhaa jette. Hin beekamu nama 360 keessaa nama 400tu ilaalaa jira. 400 kana keessaa yaa Rabbi nama tokko yookiin as keessaa qabdataa. Yaa Rabbi gooftaa koo namuma sanaa jedhiiti. Yaa Rabbi nama tokkoon 400 kana keessaa nama tokkoon dhabdu. Yaa Rabbi yaa Allah nama tokkoon kanaa jedhiiti. Yaa Rabbi hojii kee inni hojjetu kanaa jedhiiti. Yaa Rabbi yaa Allah du'aa keenya nurraa qeebali. Yaa Rabbi gooftaa koo si kadhanne. Yaa Rabbi si kadhanne. Yaa Rabbi si kadhanne. Yaa Rabbi si kadhanne. Yaa Rabbi gooftaa koo ati kadhatamaadha nu kadhattuudha. Yaa Rabbi si kadhanne. በአማርኛ ለምትሰሙት ሀጃችሁ ይውጣ። አላህ ሀዛችሁን ያንሳላችሁ። በዳም ቤት የምትንከራተት ሴቶቻችንን እናቶቻችንን አላህ በቅርብ ጊዜ ውስጥ አላህ እፎይታ ይስጣችሁ። ወልዶ ማሳደግ ኢንሻአላህ፣ ልጃችሁን መሳም ወልዶ መሳም የእናንተ ፋንታ ይሁን ኢንሻአላህ። ዱዓ እየለመንኩ ነው። በደንብ በአማርኛ ስለማላቅ ነው እንጂ ዱዓ ነው። አሚን በሉ ሁላችሁ። አላህ ሀጃችሁን ያውጣላችሁ። በቅርብ ጊዜ ውስጥ እፎይታ እረፍት ይስጣችሁ። አቦ ሞታችሁ ወደ ሀገር መግባት አይደለም ሬሳችሁ መግባት ተሸክመን ወይ ደግሞ ብር አዋጥተን ሬሳችሁ ወደ ሀገር መላክ ሳይሆን በሰላም አላህ በሰላም ወደ ሀገራችሁ መልሶ ወልዳችሁ ሳሙ እንደ ሰው። እናንተ ወዳችሁ አይደለም የሰው ሀገር ላይ የምትከራተቱት ወዳችሁ ወይ ደግሞ ፈቅዳችሁ ሳይሆን በአላህ ፍቃድ እንደሆነ ነው። እናንተ የተሸከማችሁትን ችግር ማንም መሸከም አይችልም። ወላሂ ፈረንጆች መሸከም አይችሉም። ወላሂ አረቦች መሸከም አይችሉም። አልሐምዱሊላህ ረቢል ዓለሚን በሉ። ይሄ ሁሉ አዛ ሳውዲ አረቢያ እየሄደች ሴታችን እየተደፈረች ምን እያለች እየተገደለች እየተመታች ይሄን ጉልበት እንዲችሉ ለሰጣችሁ ጉልበት ለሰጣችሁ አልሐምዱሊላህ በሉ። አላህም ማለት ነው። ይሄን ጉልበት አላህ ባይሰጣችሁ ያላችሁበትን ችግር የምትሸከሙበትን ጉልበት አላህ ባይሰጣችሁ ትሞቱ ነበር። ጉልበቱን ስለሰጠን አልሐምዱሊላህ ብለናል። የቀረውን ደግሞ ያስተካክልን። ዱዓ ትረብሽ ተናት akkasi hajaan keessa na bahu azaan sirraa kun Allahumma salli jedhu banaan ka'a maaliif jumaadha waan ta'eef deddeebi'ee deddeebi'een kadhadhaa bakka jirtanitti mee mi'a keessa ol qabaati hadha du'aa'iidhaan of hin dagatinaa isheen du'aa'iidhaan of hin dagatinaa isiniin jedha. I love you all. Afoona lillah, afoona lillah, afoona lillah. I love you, my brother and the sister and the all of you. Bakka maal kadhachuu malee maal kadhattuudha kadhachuu malee maal carraan qabnu kan kadhachuudha. Alhamdulillah. Allahumma salli tuma jedhe jechuudha. Jaartii kun kiis godha amala ajaan qaba. Kun Allahumma salli jedhe afaan si keessan dubbadha. Kanaafan sirra bashuun barbaade. Jedhu Allahumma salli jedhu. Habiibti. Allahumma salli jedhu mujaajaa ijoolleen. Asiki. Taj! Hin bulfaatoo. Tokko adda keessan dhumatti jettu seetin. ሙባረክ ብን ሰላም ነው ኢድሪስ ምናምን ስለ ኢድሪስ ነው። እኛ አላህን እየለመን ነው። ስለ ኢድሪስ ምናምን አዱንያ this is አዱንያ አዱንያ is ቶክ ቶክ Allahumma salli jedhe jettani ayyee. Okay ta'ishaa ko. Obboleessa jechuun ta'ishaa dhugaa jette wallaahi waan ta'eef dhugaadha. Anaaf jaartiin koo waliin jaallannu. Namni haga anaaf jaartii kooti wal jibbu hin jiru. Garuu hojiin uumaman tokko keessa jiraadha. Sagalee kana waraabanii Isin galee waraabadhaa waraabadhaa. Anaaf jaartii koo waliin jaallannu. Dhageessanii calluma inni jiraanna malee akkas wayyaa. Yoo wal jaallanna jedhan cinqi rakkisaa balaadha. Kanaafuu akka itti jaalladhu naa himaa ishee. Dhugaa jettee ta'e ishaa wallaahi. Ta'e inni min jedhe social media irratti waa jaartii keetiin dhugaadha. Kun nama hin jaalladha. I love you ምናምን jedhee.